Yeroon ani heerumaaf qophii ta'etti jaarsi naaf dhufee jaarsi kanaa dhufe immoo gara maatiitiin kan maatiin naaf filate immoo itti heerumaa anis jaaladheen jira warri wajjin guddannee hiriyoonni koo sagantaa kanarratti akka argamtanii sagantaa kana naa ho'istanii isinillee odansoonni beekuu qabdan jedheeti guyyaan jaarsummaa boruu jaarsi naaf dhufee jira isinin jettee sigge edaa kanaaf siggishaa ayyaafattanii kaleessa yooyyaa nagaa sinirraanfanne ashama akkam jirtu sanyii dhalama kan taata hundi keessan kallattii hunda facatanii jirtanii fayyaa nagaa keessanii jirtanii wayyuma nagumaa annagaa koodha galata waaqayyoo nagaan ana bira jiru isin biras akka jiru hin shakkii hin qabu siggishaan isin gatee heerumuu fi jettee jirti heerum habiibti heerumiiti mucaa dayiiti mucaa kee wajjin nu koottu bara kana nagaruu rakkoon qabu dubartiin gaafa heerumtee si mana tol deebitee guguufuu nafee jira yoo heerumtellee mucaa kee wajjin dhuftellee rakkoo hin qabu jennee makaasii heerumsiisu kutanneerranillee kanaaf iyyuu amma xiggeen heerumuu edeetteerti jaarsi naaf dhufee jira jaarsi kanaa dhufee gara maatiitiin kan naa dhufe san immoo ani jaaladheen jira isaan na bukkee jiran immoo hiriyoota kooti guyyaan jaarsummaa boru kanaafiyyuu jaarsummaadhaaf qophiirra jirran sagantaa tokko qopheessaa jirra lugaa dubbachuuf baay'ee gammadee jira ijoollummaa kiyyarraa miidiyaarra ture waliin guddanne jechuun danda'ama yeroo an guddadhu argitanii amma immoo yeroo ani itti qophii ta'ee heerumuu heduudha qabuudha yeroo heeruma barbaadee jiruttidha kanaafiyyuu jaarsi naa dhufee jira guyyaa sagantaa boruu akkasuma immoo odoon asirratti sagantaa kanarratti argamuu barbaadanii sagantaa kiyya ho'isuu barbaadan koottaa argama hiriyoonni koo jettee ijoolleen waliin jiranillee sii gammannee jirra jedhanii ni jiru baga guyyaa kana geessee baga gammadde jedhanii isheen baay'ee gammadee jira jettee nullee baga gammaddenneen irra bakka heerumteerti ciggishaan nu gatteeti daanini asuma sagantaa kiyyarratti akka hirmaatu fi waameen jira feereen jira nama ijoollummaarraa waliin guddanne waan ta'eef sagantaa kanarratti argamee irratti hirmaatuu qaba jedhee yaameen jira jettee garuu daanimaa xibixii guddisaa inni kanaafuu guyyaa sagantaa boruu nillee sagantaa kana akka beekuuf waamee jira jettee atoo daanishaa dhufanii dhufnaan inni maalidha jennaan inni jaarsummaadha jedhanii kan eenyuti jennaan inni ijoollee lamaa san keessaa kan keessanii jedhee gaafannaa kan xiggeeti jedhanii ande maal haasaa jirtanii qoostammoo kan eenyuti natti maayii jennaan xiggee kan eenyuti jennaan kiyyaa baganaa gammaddee heerumuu hedaa jaarsi naa dhufee eessaa sii dhufe maatiidhaan naa dhufee kan maatiin naa filatanidha anillee jaaladhee jira boruu guyyaan sagantichaa waan ta'eef sagantaa kanarratti argamtee gammachuu kiyya qoodachuu qabda atillee hiriyoota waliin guddanne keessaa isa tokkodha ani heerumuunidha boru guyyaa jaarsummaa kiyyaati kanaafiyyuu atillee akka beektuufin si waamee sagantaa kanarratti argamii ani heerumuudha ittiin ciggishaan jennaan atoo daanishaan lolanii akkamitti heerumtaa osoo ani jiru heerumuus hin dandeessu maa qoostaa tariitii beetii waan na wajjin jirtuu fi ana inaafsisuuf yoo ta'e dhaabbadhu diraamaa akkasii dhiisii jedhe innaa ijoolleen illee dhuguma sirriidha heerumuu heddii jedhaniini loluun amma akkamitti heerumti anatu osoo jiru anatu si fuudha malee namni biraa si fuudhuu hin danda'u nan argagaa jaarsa dhufee jaarsummaa taa'u dhirsa dhufee gibbii kanaa si fudhatedhe nan argagaa jedhee daalateen argita kaa itteen isheen illee hin argita boru qofa koottu sagantaa barbaadde isaa 11 yookiin sa'aatii 12 irratti irbaata irratti koottuti sagantaa irbaata qopheessinaa ni argita ani heerumuu hedaa yeroon itti heerumuu barbaadetti jaarsi naa dhufee maatirraa naa dhufee kan maatiin naa fidan kanammoo dhiisuu hin danda'u anis jaaladheen jira jettee jennaanini koottu gadi baanee haasofnaadhe wanta taasoftu kuni maalidha koottu gadi baanee haasofna hojiin haasa'uu qabna gatteenni haasa'uu qabna jennaan diddee gadi beellee waliin haasa'uu jetteeni ishi koottu asiyyuu gatteenni haasofnaa kaameeraan cufame ina haasofnu xumuramee jira ani gammachuurra jira gammachuu kiyyan balleessini ani heerumuuf jette kaa ciggishaanii kutattee jirti bakka heerumuuf ekkasii bakka heerumuu hojjechuudha daanii dhiiste sijjamar isheen daaniin jaalatti daaniin akkasitti waraan kaasu jetaniire ani osoo jiru eenyu si fuudha namuma dhufeetuma si fuudhu sannaan argamisirra dhufee si fuudha san jedhe nan dhiisodhe akkuma argatan ka garisheen qopheessisan daddarbuuf kaachisuuf bubuqqisuuf itti fiigaa giddiirraa qabde ani osoo jiru nan du'a malee hin heerumtu nama biraatti jaarsuma dhufee gibbii kana taa'ee mana kana seenee jaarsummaa si ta'u nan laala iyyee akkuma argatan ka viidiyotti ilaaltaniirtanina iyyee lolee akkamitti kana jettaa eenyu si fuudha osoo ani jiru nam tokkochuu si fuudhu nan du'a malee jedhee
ergasii akkuma argitan kootu waliin haasofna gattee inni jedhuun isheen diddee bakka heerumu odeette kutatteerti ziggeen bakka heerumu baran ammoo heerumu gee jaarsinaa dhufee akkasitti maali kana durallee ani yeroo heerumaan ga'eedha inni yeroo kiyyatti taphataa jira iyyaa fi lola malee ani sattu sasoosuba malee inni jaalalayyuu guyyaa tokko waa'ee jaalalayyuu nattaasa'een beeku kana booda isa sossobbiin ga'ee jira jettee murteessitee turte gaafa duraallee jaalallee isa wajjin har'ammoo kunoo jaarsummaan ergamee fi jennaan atoo daaniin waraana kaasan bakka intalattiin kinoo odansootanillee cidha kiyyarratti argamaatii bareechaa isin jetteetti sagantaa jaarsummaa irratti jechuudha guyyaa cidhaatillee isinitti beeksisaa dursee daawwattoota kiyyaa durseen isin beeksisaa guyyaa veelloo filadhullee kanaafu amma guyyaa jaarsummaan ergamu waan ta'eef boru isinillee koottati irratti hirmaadhaa hiriyoonni kiyyaa odansoonillee asumaanoo isaa viidiyoo jirummoo simbiraan geenyaa jedhanii akkasitti simbiraan gaanii jiru obbo daaniin immoo ana malee nama biraatti hin heerumtu nan du'a malee jedhanii jiru illoleeleen naanteen aarii erga jaallatte erga akkas hanga onnee kee jaallatte maaliif sossobatu naante maaliif inaaf manaafsisuma dubartuma biraa waliin akkas qabateetuma viidiyoo waliin waraabee ishee naafsu waan akkasii maa hojjeta isheen illee jaarsummaa yoo ergamee fi ilaalla kaaboru jette diraamas ta'uu danda'a aanin beeku garuu hundaafuyyuu isin biraan gaa jettee jirti guyyaan boruuti guyyaan sagantaa jaarsummaan kiyya dubbatamu heerumuufan jette gammaddee jirti la jaarsa dhufeef kan naante akkamittiin gammade sanuu kan maatirraa dhufeetti heerumtaare dhugaadhaare maatirraa naa dhufee jaarsi kan ergamummoo boru jaarsummaadhaa fi san booda heerumuudhaa fi jaarsi gara maatiitiin dhufe jaarsi dhirsi gara warraatiin dhufe immoo hin jaalatamaa kabajamuu qabasi jedhanii jiru siggishaan kanaaf iyyafattan kinoo simbiraan ga'ee jira akkas isiniin jala daawwattoota viidiyoo biraa hanga fidee dhufutti laayik godhaa warri maasiin taane maasii ta'a baay baay program ላይ ነኝ ለምሮ አልታ አንቺ ማንንም አታገቢ ማልኩሽ እኮ ለምን ትታገኝ ማንንም አታገቢ ማንቺ ከነጭ ገባሽ አይደል እናለ የትኛው ሽማግሌ እዚህ ቤት እንደሚገባ የትኛው ሙሽራ ደግሞ አንቺ ይዞሽ እንደሚል እናለ ታውቂኛለሽ እሺ ምን ማታበጣ አንቺ አልሻል ይቀርታብሽኮች እና ቤተሰቦች እንግዲህ ፕሮግራሙ ይሄን መሰለ ማለት እንዲደበር ያደረገው ያው ዳኒ ነው። ሁሉ ጊዜ ታሪክ ከመጣ ደግሞ እንደዚህ አይነት ነገሮች የተለመዱ ናቸው። እኔ ማለት ለምጄዋለሁ ይሄን ነገር ገብቷችኋል አይደል? ግን ደግሞ ያው እንግዲህ ዛሬ ደግሞ መብራት ጠፍቶ በጣም ደግሞ የበለጠ አስደበረን። ግን ጀነሬተር ከዚህ በኋላ እንዲዘጋጅ አደርጋለሁ። እውነት ፕሮግራም ላይ መብራት ሲጠፋ በጣም የሚደብረው እና ኔክስት